Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, akkam nagaa fayyaa keessa jirtanii? Itti nagaa qabna, alhamdulillah. Egaa arraan tana fuula kiyyarraa fuula altanii waa isinii dhufeen tilmaamuun nama dhibu, hedduu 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 takkan gammachuu qaba. Cinqii yeroo dheertuudhaaf, yeroon gabaabduu haa taatu malee, akka nama amata meeqa wajjin rakkateetti rakkachuu turree hamaliyaa caaltuu akkuma waliinuu quba qabdu jechuudha. Alhamdulillah, milkiidhaan xumuramtee jirti. Hedduu takka gammadee, caaltuullee hedduu hedduu takka gammadde. Hiriyoonni caaltuutillee warri caaltuu gaafachuu jira, hedduu hedduu takka gammadanii, warri karaa keessaa keessatti nu gaafachuu jirtan, nama cinaa himnee fi cinaa immoo kan dhiisne hundinuu, warri isiniif deebisuudhaaf nutti turuu didillee, hundi keessanuu baga gammaddanii. Hedduu takka rabbiin milkiidhaan xumuree jira. Balaa hajjii jala illee rabbiin nu baasee jira jechuudha. Nuti shayxaana kana, iblis kana jechuudha. Amma caaltuun nagaa ni kamna harakaata godhuu eegalte hin jiru. Duraan jalatti kufaa baate, amma mataa ol qabadhee deemu jira. Rabbiin mataa kana gad nu deebisini. Caaltu illee mataa ol qabattee jirti. Duraan wanni nu as faraaroo jiruun ammallee amma mallatteessu dhaqee guyyaa sana isin wajjin hin dhaqu. Gizee isin jaarsa kiyyaa miti isin jette, ani jaarsa siitii as jira, tun kijibduudha. Gizee isin kun jaarsa kiyya jette, tun zinaa dalaydee ulfoofte jedha jedhee akkasitti nu azzabaa ba'ee, akkasitti nu dararaa ba'ee jechuudha. Rabbi isaa dararu jechuuf abaarsa. Amma kun alhamdulillah, wanni sun hunduu dabree seenaa ta'ee hafee jira isin jedha. Waan inni nurratti hojjetaa ba'e isin hunduu ka beektan ta'a. Yeroon amma aarsaa hajjiin itti kafalu geettee jirti jechuudha. Yeroo nuti warri mataa qaqqabachaa ture mataa ol qabannullee geettee jirti jechuudha. Alhamdulillah, hundamaafuu, waanuma hundaafuu akka nama wanni hundi harka kee jirutti mataa ol dhaabdee deemuun ol qabachuu jechuun, yaani akka waan wanni hundi harka kee jiru fakkeessoo osoo hin taane, rabbitti hirkannee jechuudha. Duraan illee rabbuma kadhannee as geenne, ammallee rabbuma keenyatti hirkannee akka inni faana caaltu jiratti deebi'ee inshaallah achitti miira isii dhungatu godhuudhaaf amma qophoofnee taa'utti jirra. Xiqqisho caaltuun haa jabaattu. Ammallee aan caaltuu hedduu hedduu takka nama gammachiisti. Gizee hoseente illee hin turre, garuu wanni mustashfaa keessa turreef ni beektanii, arruma yoo ammallee asii godhan arruma bahuu sitti hin dhiisanii, ganaa waan meeqa check godhanii, daa'imni illee achitti adaanaa seenee, caaltuu fi daa'ima gargar baafnee achitti xuuxxoo baaftan luisisuu hin dandeettu miiree ammallee garaan baqeessaadha. Hin sosossootu olii gadi. Xuuxxoo baasanii daa'ima namni hedduu warri sirriitti dadhabbii qabu kunoo daa'ima mana galchite, daa'imni mana teetti, inni achi taa'aa jechuudha. Tanaayyuu dhalee hajjii kennee maarree ta'ee jettee harakaata gootu sanii miti. Amma laal Allah, ilmuun gabbuuna laal akka itti jabaatte. Akka itti jabaatte mufaajaan biraatis ni jira. Dhiira hodhalaa dhalte warri jechuu barbaaddanii guyyaa biraatti isiniif finnee dhufna. Hedduu takka gammaddee, wanni waa hedduu takka nama gammachiisati, daa'imni maashaa Allah laakka akka itti jaba baasu kana dhalte. Iyyee dachee walitti garagalchite jechuudha daa'imattiini. Hayyaru, maashaa Allah, hundaafuu. Finnee isin agarsiifna moo isin hin agarsiifna? Amma caaltuun galtee hin jirtu mustashfaadha. Gizee finnee caaltullee inshaallah yoo dandeenye isin agarsiifna. Maaliif viidiyoo achitti waraabina? Akka gizee isin amalee taatu akkatti garaa baqeessan laaluu fedhullee namni hedduu jira miti daawwattoota kana keessa, garuu mush gizee garaa baqeessan laaluu miti, telefoonuma gizee maal ol qabdee karaa sanirra deddeem wanti jette, biyya tana keessatti waraabu waa waraabuun iyyuu dhooggaadha jechuudha kaameeraadhaan, garuu telefoona waraabuu ni dandeenya. Osuma dandeenyu wanni waraabuu nu dhookke seera biyyattiitillee miti, wantillee miti. Seerri biyyattii abbuma fedhe akka kaameeraa ol qabu hayyamu jechuudha. Hayyamaan malee, warra hayyama achirraa baafatee hayyama isaaniitiin waraqaa saniin dhaqee waa sawaru malee inni kun dhooggaadha. Nuti ammoo dubartiin ammoo biyya tanatti mirgi dubartii eegama waan ta'eef, bakka feete telefoona ol qabde maa ol qabda isiniin jedhan. Garuu bakki bakka mustashfaa waan taateef asiin reeffa baasanii kun bo'aa tasii deemaa, gizee ati akkatti ol seentu reeffi asiin si biraa si cinaa dabra, kun asiin si cinaa dabra, kan nama sodaachisa. Kana keessatti yoo ati kaameeraa ol qabde, namni ka ofiifuu namni irraa du'ee ibiddatti jiru yoo ati isa sawwarte, kabalaa yoo inni gadhiisa jechuudha. Kam akka kennaa hajamaan jechuudha, kan dhiibamaa fide jechuudha. Kam akkanaa kanaatu yoo ati akkatti ol qabde jaartii tiyya maa sawwarte sin jedhe, kan namni irraa du'ee kabbaa irraa du'e jaartii tan tiyya maa viidiyoo waraabda faa sin jedhe yamaniin akkana jechuudha. Namuma dhuunfaa, namuma akka kennaa kanuma haajaa ifiitii dhaqetu sitti hin dhiifne, doktoroota illee miti, warra achi keessa hojjetu illee miti, seera biyyattiitti illee miti. Seerri biyyattii egaa hin eeyyamamu siniin jedhe, garuu dubartiin yoo wanti jette dubartii baay'eetti afaan ittiin daddabranii ittiillee afaan hin jajjabatan, biyya kana beekamaadha. Garuu nama asii reeffa baasu jiran kaboo kaata argu jirtu, ati gammachuutan viidiyoo nagaanii kam ta'ee achitti kaameeraa ol qaba. Hedduu takka irratti namatti ulfaata. Dhugaa dubbachuuf warri mustashfaa keessa dalagus, ijoolleen keenya warri nadaafaa dalagus, warri waan biraa dalagus, wallaahi rabbiin garaa isaan jabeesse. Maaliif jennaan, namni kun laala guyyarraa homaa reefumaan gaffiigan, guyyarraa reefuma kana huccuu adii itti uffisanii gad deemanii, alhamdulillah, san hundaa keessa dabarre, rabbiin nagaan osoo reeffa beeka isii biraa baasanii isiin ammoo dhaabbattee miila isiitiin galuun hedduu takka achi keessaa gabba'uu waan hedduu takka nama gammachiisati. Yeroo saniif moolcharra teettee boodacharraa fuudhanii siree isaan irra kaa'an malee, agas booda kaatee deddeemte, qoonqoo qofa nyaatiin namaan jedhan isinuu ni beektanii. Osoo jaalattuu kaa osoo akkatti isii teettee kajeeltuu biratti nyaanna. Ayii bira ganaa biratti nyaanna. Maaliif akka waa kajeela warri hamaliyaa ta'e kun akkatti lubbuun tun nama feeti, nama baay'eetu hatee nyaatee jechuudha. Giseen irraa nama dhogganii irraa dhoggaa kama lubbuu itti kennii silaa nama silaa kiyya wallaahi. Saanaa guutanii jala kaan nama hamaliyaa ta'e kana. Guutanii jala kaanii achuma bixxin godhee haa nyaatu. Garuu yoo hamaliyaan facaate rakkoo nama akkanatti hamaliyaan facaate achiin baate ni uratti hamaliyaan. Nama baay'ee uraa uratte hamaliyaa wallaahi sababa nyaataa jedhanii. Ani kiyyaan beekuun maaluma na galche yaaboo, rabbiin hamaliyaan bisanuu nama godhin wallaahi hedduu takka nama sodaachisa. Nama taambaluu hin dandeenye, nama garaa hin dandeenye gartanii, nama garaa taambaluu hin dandeenye. Amma Caaltuun abbaan fedhe nyaatee dhiisee nama qoonqoof jajjaruu dantaa hin qabdu. Garuu guyyaa 3 akkasitti osoo hamaliyaa hin godhamin dura irraa eegalanii ni beektanii miti, namni soomi siin jedhan irra kalaas irraa malee si goona irra waan takka turre siin jedhan. Arra akkasi ooltee galgala gisee si baqaysan borullee asiira maangoo jawaafa, asiira burtukaan jawaafaa fi buskuuta qofa nyaatta. Sanii achi waan biraan nyaattu miire. Namni ammootu si bira taa'ee si eegu jira guyyaa 3 guutuu. Nyaanni achi si dhufaa miire. Nyaata namni si beeku si fidaa takki hin gabbaatee bitattee teettee biratti nyaatta miire, inni si ilaalu hedduu takka garaa nama nyaatti. Ganaa biratti waa nyaachuun bareedaadha. Isin illee namni hamadaa yoo ta'e biratti waan nyaatin kan nama qajeelchisu jechuudha. Hedduu takka namatti ulfaata bakka nyaataa sanitti, bakka biraatiif garuu fayyaa jahan qabdi. Daa'ima narraa fageessinaatti malee daa'ima duraan hin kennaaf jettee rakkaata gosa narraa fageessinaatti. Bakki daa'imaatti adaan haasisan bakka biraatti, isiin immoo bakka bira ciifti. Daqiiqa daqiiqaan daa'ima fidanii agarsiisanii biratti bira teenneetiin lollolaatiin akkasitti xuuxxoo baasna. Ajaa'iba ammootu namichi hayiwaanni sun jechuudha. Maqaan jaarsa, maqaan abbaa ilmoo saniiti, garuu takkaa akkam taate hin jenne jechuudha. Malee asin keessaa baate iyyuu jedhee na gaafate fuula keessan duratti maas galche jedheeni, inni eegas booda hoo achitti deebi'ee ni duutee ni jirtii miti wanni inni barbaadu jiru maru karaa fattashu jira jechuudha. Mana kana laal, makaddaa keessallee maallaquma jira, firaasha jalallee maallaquma jira, yoo isaatti firaasha kanallee dhoosaniitu maallaqa firaashuma guddaa namni ispoonjii irra rafu kanaayyuu waan maallaqa irra raftu si'a caaltu maallaquma irra raftii malee waan biraatti hin beeku jechuudha. Dalagaan isaa eega gaafa saniiti kan duraan Caaltu Caaltu jedhu waa'ee Caaltu osoo hin taane, waa'ee Caaltuu osoo hin taane, waa'ee maallaqaati. Maallaquma Caaltuun isatti awwaalti. Bar bakki hundi rakabootii kana hunda keessas bar rakabootii siinii kana hunda maxbaka yoo seene wanti hunda addaan qaba. Arcee daqiiqaa tana gartanii akkatti itti limeeti daqiiqaa tana hunda meedhaan daqiiqaa keessa maal godhaa? Arcee keessa maallaqa nanii qomaaxan illee qaqqabatee, fayyaa illee qaqqabatee, dhibamaa illee qaqqabate, maal godhaa maallaqa keessa kaata. Ruuza harka itti darbee ruuza hunda keessa barbaada. Wanni bakki inni maallaqa hin barbaanne hin jiru jechuudha. Hammaa malee yoo seene bakka waajjira dhimma fattasha. Akka nama sammuun tuqamtee maallaqa kanarraa osoo maallaqa guddaa wayii keessa gasseensanii akkasitti gadhiisanii akka namni mucaarii baankii cabsee kana muluudhee mataa qabatee achumaan kana muluudhe jechuudha, agarraatitti achumaan maraatee jechuudha. Baankii cabsee fudhadhee jedhee maallaqa guddaa agarraan kana muluudhe jechuudha agarraa. Akkasii kana muluudhee haa maraatu sila akkas godhanii, inni yoo maallaqa guddaa arge kaa achumatti rifaatu irraa maallaqa kana hundanaa fudhachuu deemare achumaan rifaatu. Sila akkas ta'uu qaba ture, garuu dhiisi haa khayrii ati khayruma yaadi, sharriin abbaa barbaadattuu sanii akkuma jenne saniifuu nuti hundaafuu waan san hunda jala dabarree jirra. Yoo akka amma dura godhatu san hajjiin kan nutti godhachuuf taa'u taate walumaan akka agarru ta'a. Maaliif jennaan, wanni isa gabbaruu turre, fedhisa kadhachuu turre akka isiin hamaliyaa taatuuf akkaan ta'e akka malee hin ta'eefuu mallatteessetti $200 san fudhatee fiigichaan galachuu maal godhuuf majlisa gurgurachuuf. Idaa inni wanni mallatteesseef mallatteessuu barbaade osoo hin taane, yoon jalaa malla yoon mallatteesse malee asitti narraa naftu. Hoo isiin asitti narraa hafte fiigee galee majlisa gurguradha. Tanumaaf tana hedduu naaf dabarte jechuudha jedhee jechuudha. Akka gaafa eenyu abbaan irraa du'ee ijoolleen alatti gaffiiti iyyaati reeffa abbaa afaan baan mustashfa irraa galchuu jiranii abbaan du'e. Kun immoo hattuun mana keessa ol fiide, aboo maal gootaa mana namaa keessa ol fiide, ka abbaan irraa du'e nama rabbi lolee lol taanaan kun ofitti na isaa jedheedha namichi sana. Akkasittiin illee mana keessa ol fiige jechuudha sababa sana. Inni wallatteessuu barbaadee osoo hin taane hannuma saniif majlisa illee rabbiin na dhaqqabsiisee akkuma isinuu agartan ol deebisiisee jira. Guyyaa san booda illee inni ittuma jira jechuudha waan rabbiin isaa hire, waan hatta chaarjii waan akka ilfoonaa kana hunda fuudhee gurgurate jechuudha. Hajjiin baay'ee jira waan inni balleessoonni isiniif himu, ammaaf garuu yeroo waan nu hin jeenneef jecha waan takka takka irra isiniif hima. Waan of duuba deebinee waan akka hajjii isirratti gad deebi'u osoo hin taane, amma wanni nu barbaachisu rabbii guddaa kanii fi nama kaan ajjeesee kaan jiraachisu kanii fi umrii teessi dheeressee akka ati ibaadallee carraaqattee duniyaa tanarratti dilii teetillee taate toobattuuf carraa nuu kenne kanaa isaan galatoom jechuudha wanni nuti barbaannu jechuudha. Ammaan tanaa ani wanni mana dhufeef jechuudha, isii achitti dhiisee, daa'ima illee achitti dhiisee, isaan hunda achitti dhiisee dhufee hiriyoota isiitii bira jira. Hedduu namuu tokko namuu gammachuurra jira jechuudha. Caaltuun jajjabaattee jirti jechuudha. Yaani jajjabaatee jirti, fayyaa qabdi jechuudha. Akka nama kaanii sanitti mukaddaraan sirraa haga baduu sa'aatii 4 guutuu taa'uu qabda. Namatti naasayinii jedhanii ni miree ijaan malee haasa'uu hin danda'amu, mataa akkanatti sosoosuu hin danda'amu, hanqamu yoo mukaddaraan asii gadi irra si jiraateedhaan hanga san malee. Hanga dubbatin jiranii san malee eegas booda fayya qabdi, deddeemuu ni dandeessa jechuudha. Nama oofanii, nama amaliyaa ta'e oofanii deebisanii, daa'imni illee nagaa fayyaa qabdii fi inshaallah. Ana ammootu dhufee mana sirreessee, manallee kun manni akkuma isinuu agartanii manni ona fakkaata jechuuf namichi keessa jira. Silaa maal ona fakkaataa miti, garuu osoo onuma san ta'ee taa'ee irra wayya jechuudha. Dachee tana guutuu walitti garagalchee, firaashni guutuu kaan uffatee achitti darbee, hansoolaa kana osoo irra gangalatuuf firaasha kan hundarraa maree, firaasha akkanumatti irra ciisachuu kan suura irra afaan jirre makaddaan gamaa gamanaan walitti garagalee jira jechuudha. Manni kaan achitti waan nyaatullee achuma kaa'ee jechuudha. Sanduuqa bitatellee asteera irraa nyaata illee lafumatti darba. Manni kumaamaa kumaamaa ta'ee jira jechuudha. Sanii galee dura mana san tolchee, waa itti aarsee, rakaboota illee jaahisa godhee, buna danfisnee, booda dubartoonni waa wajjin jirallee bunas ni danfisnaa. Marqaa yoo goonellee dubartoota nyaata malee marqaa isin qopheessu san hunda caaltu ni nyaatta jechuudha. Marqaallee ni goona, dubartootummaan haa nyaatan jechuudha. Caaltuun nyaachuun hin taatu jechuudha. Hin qabaatii meeqa ganaa amma mumkin haga amma taatu sirrii waa nyaachuun hin ta'u natti fakkaata. Namni tokko tokko numa nyaata. Garuu namni sodaatu waan nyaatu. Itti numa urgaa, namni nyaachuu numa fedha. Inshaallah hundaafuu qeerraa kastamaa mana tolcheetiin dhaqee, caaltuun dubartoonni illee hojii jiranii, nama hedduu hojii jira. Finnee dhufnee ol seensifne jechuudha. Viidiyoo yoo dandeenye yeroo sanitti isiniif kan waraabnu ta'a. Waan kanatti aanu inshaallah nu faana turaadha hundi keessanuu. Asuma nu baga gammadan jechaa irra deebiidhaan waan ta'u, hajjiin ammuutuyyuu maaliin akka nu as fararra'u ganaa kana boodan walumaan kan daawwannu ta'a. Warri caaltuun maal deetteettanii hawwii guddaan eegaa turtanii, tilmaama, dhiira moo dubartii deette? Yoo dhiira taate maqaa maal jechuun barbaaddanii? Yoo dhiira taate ammoo maqaa maalitti baafna? Ammaan koomentii jala kaa'aadha. Yoo ilannoo koomentii jala kaa'aa, jalaa keessaa filanneeti jechuudha. Yoo dhiira taate maqaa dhiirattis ka dubartiis hundaa barreessa. Yoo dhiira taate akkana, yoo dhalaa taate illee akka jettanii barreessitan. San keessaa baay'ina isin barreessitan keessaa filannee kan nutti bareede jechuudha. Ka sammuu teenya keessa hin jirre kan isin barreessitan yoo argine, san fuunee maqaa itti baasna jechuudha. Waan hajjitti dhiyaatu hin baasina. Maqallee maqaa gaggaarii itti baasa. Maqaa gaggaarii itti baasa jechuun maqaa warra seenaa babbareedduu qabu. Warra akka sahaabotaa, warra akka ambiyootaa, warra maqaa ambiyootaa illee itti baafachuun ni danda'ama. Maqaa sahaabati illee, maqaa keessattuu maqaa shahiidota. Sahaabummaan ganaa waan hin deebine jecha maqaa shahiidee jechuudha. Akka inshaallah Rabbiin jee karaa Rabbii keessatti lolee achitti Rabbiif jecha nama lubbuu kennu, dubartii taate dhiirallee taate sahaabaa jechuudha. Amma sahaabonni dubartiin sahaabaa jedhamti, dhiirti illee sahaabaa jedhamti jechuudha. Shahiidonni ammootu dhiirillee dubartiin illee nama hedduu jajjabaa, nama jajjabaatu ture jechuudha. Isaanitti qixxaatuun yaadamuu baatullee dubartoonni akka Asiyaa jaartii Fir'aawonaati illee ni jirti, akka Mashaxaati illee ni jirti, akkasuma yaa Mammaarittis ni jirti. Warri seenaa jajjabaa galmeessanii dhiirarraa illee warri akka Khaalidiitu jira, warri akka Hamzaatu jira, warri akka Anasiitu jira, warri akka Baraa Maaliif fa'aatu jira. Jajjabina warra onneen sibiilaa, warra diina dura dhaabbachuu danda'u. Rabbiin nama yoonii fi inshaallah loluuf kan gadi ba'u taatillee seefii san duraatti "Yaa Rabbi, hirpha keenya gajjabeessi" jedhanii du'aa godhataa turan sahaaba Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Namnimmaan kun imaana qabaatiif miti jechuudha. Akka seefii dura gad dhaabatu akka isaan jedhanitti, akka sahaaba Rasuula Rabbii jedhe sallallahu alaihi wasallam, yoonii fi diina dura dhaabattee hirphi kee kun, miilli kee kun akkanatti si hollata jedhanii, "Yaa Rabbii, miila keenya seefii tana dura nu gad dhaabee" jedhanii du'aa godhatanii manaaf ba'anii. Yoo imaan namaa kun laafaa ta'uu fi laafaa ta'uu dhabuu, warri amma "Yaa Rabbi, ilma dhalatu kana haafizul Quraan nu taasise, yaa Rabbi, ilma diin nu taasise, yaa Rabbi" maarree numa jetta malee afaaniin namni amma yeroo amma nu jirru kanatti jiru shayeen abbaa fedheetu hin maraammaramne jechuun akka sahaabaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam maraammaramne. Maraamaramu jechuun gaafa diinni akkasitti dhufee du'a ijaan agartee sayfi morma kee cinaa geette dura dhaabbadhaadha dubbiin guddoon jechuudha. Imaana jechuun sadi jechuudha. Rabbi yoo imaana kee jabeesse dura dhaabbatta jechuudha. Diina abbaa fedheetu nama 2000, nama 3000, 200,000 dura dhaabbachuu tura waan taateef, namni tokkichi isaa nama kuma meeqatiin loluuti, 60,000, nama 60 fi wayiitiin namni tokkichi loluu jechuudha. Yoo fi hirree jechuudha. Mukeen akkasuma dhufan fakkaate. Akkasitti nama diin dura gadhaa, namni diin qabu jechuudha. Namni Rabbiif lolu akkas ta'uu qaba. Maaliif? Yoo duute jannata Rabbii barbaadda, yoo injifattee diin kee gadhaabdaa jechuudha. Karaa lachittuu ati ni milkoofta, karaa lachittuu usumaaf ta'a jechuudha. Akka keenyatti, akka amma warri Islaamaa amanutti akkana jechuudha. Kanaaf namuma nagaa tokkotti ol ka'ee isiniin lola loluu osoo hin taane, yeroo karaan dhugaa isinitti dhuftee nama karaa san irratti shahiidummaa argatee Rabbiin isa jannataan isa milkeessu Rabbiin nu haa taasisu. Guyyaa qiyaamaa egaa akkuma beektan shahiidonni bakka isaaniif kennametu jira. Uffata irraallee, waanuma hundarraallee bakki wanni shahiidan argatu nama hundarraa addaa jechuudha. Akkaataan itti kaafamanillee, akkaataan itti gara dirree maasharitti deemanillee. Akkuma namni haqa namaa nyaates, namni haqa namaa nyaate baadhatee fidee, warri gizee lafa namaa dimbara nama dhiigan, dacheen achirraa haramtee, biyya achirraa haramtee, guyyaa qiyaamaa inshaallah baadhatee dhufadhanii. Rabbiin warra sirraa nu taasisee. Hedduu takka lafa dimbara namaa dhiibuun hedduu takka keessan harkaa dhufte malee, dubbiin tun silaa nama hundaafuu wallaahi hedduu takka naamuu barbaada ture. Maaliif jennaan, dimbara namaa dhiibutti namni lafa nama dhiibu hedduu takka lafa nama wal dhiibu. Namni karaa Itoophiyaa baadiyyaa san keessatti, keessattuu warri lafa dhiibu suni hedduu takka dilii qaba. Dilii qaba jechuun akkanatti harkaa dubbiin achi dhayxee malee silaammatti isiniif ibsuu hin geenne hin taane. Dachiin sun muramtee muramtee jedha, hanqinni dimbara dhiibe sana asirra fe'amaaf jedhan. Guyyaa qiyaamaa Rabbi nama hin taasisinii yoo baadhachuu ni dandeenya, guyyaa qiyaamaa ni finnaa deema, rakkoon ni jiru jettan qofa dachee namaa dhiibaadha. Saniif nama haqa namaatirraa of eegu, nama karaa Rabbiitti irratti jiraatu, Rabbiin ilmoo dhalattan haa taasisu inshaallah, dhiira dubartii taatullee jechuudha. Isin ammootuyyuu sahaabaa Rasuulaa keessaa nama akkaan jaalattanii maqaa isaatii moggaafnaf jechuudha. Dubartiin loo taate nama akkaan jaalattan, nama akkaan seenaan isaa bareedu. Seenaan isaanii nama bareedanis ni beeka. Nama seenaa gaggaarii qabu akka Salmaan Faaris fa'aa, akka Musaab ibn Umayrii fa'aa, akka iccitii Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam barreessuu ilaa haga al'aatitti iccitii inni barreesse san keessaa guutuu, hatta abbaan Bakr illee, hatta Umar illee, hatta Usmaan illee, Ali illee, namni hedduun hin beekan jechuudha. Wanni beekamu waan muraasa qofa malee himuu didee ittiin qabri ittiin gale jechuudha. Akka Sa'aad ibn Mu'aaz fa'aa jira, namni ka gaafa inni du'e arshiin Rahmaan sossootee, maleekonni 70,000 samirraa ammoo 700 akka isaa santu jira jechuudha. Akka gaafa inni ruuhiin isaa baatu arshiin Rahmaan sossoote, silaa Rasuulli Rabbii ni jedhani, silaa dachee, silaa qabriin kan nama hin qabne taate, Sa'aad ibn Mu'aaz hin qabdu jedhan, silaa ka dachee ka qabriin nama hin qabne taate. Kanaafuu duniyaa tanarra nama jiru hunda nama du'e qabriin ni qabdi jechuudha. Qabriin akkasii waliin qabdi, warra azaabaa, warra waan fofokkattuu hojjetee duniyaa tanarraa deeme kalee funyaan lamaan hin baate jedhanii, subhaanallah, Rabbi warra sirraa taasisiniiti. Kanaaf nama seenaa gaggaarii qabu maqaa isaanii itti baafna jedhanii niyyachuun hedduu takka bareedduudha. Fakkeenyaaf amma Zubeerii maqaan inni itti baafatu hedduu takka filatee itti baafata, maqaa shahaadatii fi maqaa ambiyootaa jechuudha. Ilmaan isaa warra shahaadaa maqaa shahaadaa niyyatee itti baafate dhugumaa shahiidummaa san argatanis illee, warri seenaa kana beekuu ni beektan jedheeti yaada. Warri immootu seenaa ambiyaa itti baafatellee, osoo ambiyoonni akka kanaan deebine osoo beeku itti baafatellee, akkasumatti ilmaan isaanii ni shahiidanii karaa gaarii irratti, Qur'aana haafizuu irratti, kalaas sagalee Qur'aanaa bareechuu irratti, harfii Qur'aanaa sirreessanii dubbisuu irratti hedduu takka shoora olaanaa duniyaa irratti taphatanii asirraa deemanii. Akka isaanii ta'uun hedduu takka namatti ulfaata. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yoo isaan ta'uu dadhabdanillee itti fakkaadhaan jedhanii, Rabbiin nama itti haa fakkaatu haa taasisuu fi. Kanaafuu waan gaariin si kaasee, ilmoon tun yoo fi guddattee amata 10 meeqa booda viidiyoo tanallee Rabbiin ka teessee argitu taate, akkaanaan si hawwi kanarra akka jabaattee mul'attuu jedheetii yaada inshaallah, yoo fi hangaa sanitti dulloomellee jechuudha. Hawwiin kiyya kana yoo Rabbii hawwii kiyya kana milkeesse, deebinee seenaa tana taasisuuf nu taate. Maaliif jennaani, wan ilmoon namaa tuni sumatu maqaa isiitillee tolfate, sumaatu waan gaggaarillee barsiisee, sumatu waan gaariin hawwa jechuudha. Akkumatti hawwite san ta'a. Maqaa nama gaarii yoo ati hawwitee fi akkasumatti nama gaarii san sii taati jechuudha. Hedduu takka namni shahiidummaa takka kiyya irratti kaa sadarkaa isii, sadarkaa shahiidummaan qabdu gaa namni hundi ni beeytanii. Takkaffaa irratti gizee akkasii si muran sanii baay'ee sin dhukkubbii san jechuudha. Dhukkubbii sanirraa ni siniif siif laaffatti. Lammaffaa yeroo dhiini kan kee lafa bu'e irraa Rabbii waan ati haga irraa dalagde dilii ta'e hunda siif araarama, waan haqa namaa hin ta'ini. Kan itti aanu ammoo qabaa qabree sanillee Rabbiin siif laaffisa jechuudha. Nama hin qabne hin qabdu qabriin jennee yeroo Ibn Mu'aaz seenaa isaa kaasnetti, garuu siif laaffisa jechuudha. Guyyaa kaafamaatillee, guyyaa qiyaamaa, guyyaa kaafamaa gaafa daa'imni xiqqishuun har'a dhalatte, daa'imni xiqqoon amma dhalattee amma shahiiddatu rifannoota irraa arrii matatti yaa'aa jedha. Gaafa san hin rifatudha namni warri shahiidan jedha jechuudha. Ammallee yeroo aduun akkas takkuu takka matatti nama gasiixee namni akkasitti gubatu sanillee, aduu san keessa gaaddisa jala taa'aa jira. Akkuma warri amma mu'azzinoota namni azaanu guyyaa qiyaamaa mataan isaanii nama hundarraa akka tole dheerateeti mul'ataa jechuudha. Mu'azzanoota Rabbiin akka isaan irra maqaa Rabbii ol fuudhanitti morma isaanii nama hundaa keessaa ol dheeressee kabaja isaanii saniin isaanii galata isaanii galchaa jechuudha. Warra mu'azzinaatillee, warra ammootuyyuu duniyaa tanarratti boonanii jedhanii namni hundi mataa isaanii irra deemadha, lafatti hin argu, akkatti xiqqaatanii fi mixii lafarraa gaggaan jedhan. Namni boonu duniyaa tanarratti nama goggodhu jechuun ni beektanii, namni duniyaa tanarra boonu jechuun diliiwwan jedhamee fi kanaafi guyyaa qiyamaati lafarraa xiqqaattee ilaa hanga mixiititti deebite. Kanaafuu daawwaa nutti godhu eegalte boo sheeka taatti naan jeenaadha. Ammas milkoofnan Caaltu nagaa ni qabnaani haasasni dheeressee jira. Viidiyoo itti aanu irratti Caaltuu gisee finnee dhufnu, mana keenyaa namni waraabuu nu dhoogu hin jiru waan ta'eef, waraabnee viidiyoo itti aanu walitti kan deebinu ta'a. Hanqa xumura viidiyoo kennaa asitti argamtanii daawwachuu keessaniif hedduutti akka galatoomaa. Warri haasofni kee kun isinii ta'uu didee, maaliif waa'ee kanaa daawwan gootettanii ta'initti aartaa yoo jiraattanillee, asumaan dhiifama, garuu dhiifama gaafachuun barbaadu, nama dhiifama gaafachuu barbaadutu jira jechuudha. Nama waan an haasa'u jiru kana jaalatu qofa osoo hin taane, ka jibbullee keessa waan jiruuf, garuu waan jibbituuf illee ani kanaaf dhiifama si gaafadha osoo hin taane, nama mufachiisuun bareeda miti jechuudhaafi. Saniif inshaallah warri hawwii waan an dubbadhe kana hawwii qabdanillee asumaan koomentii jala kaa'aa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti dhageen.